Hooddanii. Yaa. Oo, funyaan kee qaxiyyee dhaabbataan. Yaa, thank you very much. Thank you. Dhugaa funyaan bareedaa qabda. Funyaan akka tuushoo ijoollee xixiqqoo takka nama fincaan qabee akka dhaabbata. To show what the meaning of to show? To show, like to show jechuun like waan ijoollee ganama fincaantu. I don't know to show. Oh. Fincaan? Like to show means Tell me. Oh, like to show maqaa biraan qabuun. To show hin jiru maqaa biraa hin jiru? Oh, maqaa biraan jiru, like to show, like to show. Okay. Oh. Okay, to show. Bareeddee jirta. Hi, to show. Oh. Maali? To show maqaa keetii? Deembo asi tuushoo maqaa keeti. Tuushoo maqaa keetii naan jetti isa tu. Hai. Tuushoo maqaa keetii naan jetti isa tamboo. So maali to shown? Funyaan kan kee akka tuushoo ijoollee xiqqoo dhaabbataa hin jenne. Maqaa kiyya hin jenne. Funyaan? Yaa. Yeah. Funyaan. Yaa, bareedaa qaba funyaan miti? Oh, like funyaan bareedaa Thank you very qabdaa. much. Thank you. Oh. Heerumuu feete? Heerumuuf dhufte amma? Haa. Heerumuu? Heerumuu? Ee, afaan balagee godhu. Heerumuu? Heerumallee beeku. Warri magaalaa heeruman beeku. Oh, heerumni maali? Oh, namni maa wal fuudhaa? Oh, gaafii isaan si gaafatan. Bara akka godhatan, bara akkuma isaan godhatan hin beektu warra magaalaa kana. Namni gisee wal fuudhee maal godhaa? Wallaahi. Isinitti himna akka wal godhu. So tell me, Baafannee isinitti himnu, baafannee akka wal godhu. Maali rakkoo qaba yoo ta'e ati nutti himte? Oh, rakkoo hin qabuun magaalaa. Yaa. An bar gaafuma isaan nama gaafatan. Gaafii addunyaarra hin jirti. Eenyufaan Namni isaan? gisee wal fuudhee maal wal godhaa? Eenyufaan? An bar akkuma namni godhate. Ati namaa si cinqu jira? Oo, namaan na jeequ jira, eega qabee ammaan har'aa qaqqabe harma na qabadhu. Okay. Sorry. Qaqqabadhu. Bar gaafii isaan si gaafatan, bar gaafuma, bar gaafii addunyaa tana gubbaa hin jira. Oo. Esraa fidan yoo Ani garuu kana ajaa'ibu. Namni gisee wal fuudhee akkam wal godha? Maalitti si beena akka namni wal godhu gisee wal fuudhe? Na dhaggeeffadhu, yoo addunyaarra hin jirre esraa fidan. Oo. Yoo addunyaarra hin jirre. Maaltu addunyaarra hin jirre? Gaaffii addunyaarra hin jirre na gaafatanii jettee miti? Ee, jechuun namni gisee wal fuudhe akkam wal godhaa? Maaliif wal fuudhaa namni? Rakkoo hin jiru, itti himi, rakkoo miti. Akkam jeetin itti himi? Akka godhan itti himta kaa. Haa, akkam godhan gisee wal fuudhan, namni akkam wal I godha? don't know, ani hin beeku. Oo. Fuuteen beektu? Fuudhee hin beeku. Ana afaan Oromoo hin beekaa, heerumee hin beekaa malee fuudhee hin beeku. Oo. Heerumtee beekta malee fuutee hin beektu. Yaa. Guyyaa mana galtan maal gootan guyyaa dura wal fuutan? No, okay, san inni himamu. Oo, uno tana ni beektanii waan ifi beektanii wal laltan maa nama gaggaafattan? No, Bardilaatiin. hoggaa fuudhan maal akka godhan hin beeku. Hoggaa heeruman garuu maal akka godhani ana ni beeka. Oo, maal godhaniin? Maal godhaniin? Clippiidhaan si agarsiisu feetaa? Een agarsiisa, ka'i. Ka'i na agarsiisa. No, amma hin no. Way, abdii yoo kiyya tokko yaadadha. Abdii yoo kiyya saahiba kiyya ka Somaalee tokko. Garsiisi jedha. Garsiisi. Boo, abdii yoo gattaa'e lakkii garsiisi. Way, abdii yoo kiyya saahiba kiyya. Garsiisi. Wallahi saahiba kiyya. Excuse me, ana gaaffii tokko qaba. Okay. Nama mana kee jala jira, commentii hedduu barreessu jira. Oh. Tan nuti damooza keenya nuuf jiruu teenya. Waan isin hancoo nyaattan. Like kana nyaadhu mara kamalee maarree xuuxxoon qabuun. Okay, gaaffii lammata jira. Nyaata mana kanaa hedduun fadhuun nuti warra akkasiitiin warra laaffisoo nyaatee fiigee qirqee koshomaa biddeena karaa deemu. Warra akkasiitiin waliif fuuna. Isin maal godhuuf isin galchina as gubbarra sagantaa fuudhaa yeroo. Na dhaggeeffadhu gutakaa. Lamata gaaffii lamata qabaa. Wanta harka qabutti harka keessa qabutu jirtu kuni maali? Qummoo. Dawaa wanniiti. Nama jaartii namaa gaatu. Cidhaan keessaan tumu. Cidhaan keessaan tuman. Ituman? Ni tumanii ni cafaqanii. Nama jaartii namaa kajeelu. Biyya Kanaan keessanii cafaqanii. nama tumaa jaarsi? Amma kun fooyya'ee dhufe, update dhufe. Dur nama jaartii namaa kajeelu zayitii danfituun istanyaa godhaniif amma kana jijjiirame. Okay, haa, shamarran hin tuqu, dhiira tumtaa? Shamarran hin tumne, shamarran miskiina gara laatti. Okay. Oh. Thank you very much. Galatoomi. Okay, duni follow godhaanii. Sila duni mee nama akka heerumuu fetaati? San dura garuu jechuudha, warra as jala mana kan kee jala jiru, please, maali maal jedhani, naamusa Oh, maal jedhaniin? Naamusa. Excuse me, naamusa godhadhaa jedheeni tokkoffaa jechuudha. Lammaffaa jechuudha, ani dullatti miti, amata 49 qofa. Okay? Amata 49 ganaa. I'm a young, okay? Gana. Gana. Yeah, I'm a young, youngidha. Maasha Allah. Baga dhaladaaf obboleettii tiyya, congratulation. Amata 40 gadi. Yeah, 49. Baga dhaladaafte. Mashakkaa ilmaan asii nama arrabsu kana ilmaan fadhiidoo. Baga dhalate gobas. Ilmaan keessanii naamusa godhaa jedheen haya. Baga dhabdeetti. Ati gizeen kiloomeetirii si deeme. Maasha Allah. Yeah, thank you very much. Oh, rakkoon qabu, maa rakkoon qabu. Galatoomi. Diqaalaan moo arrabsu tana gizee garree bara irra wayya. Akka keetti amata 49 ta'uu das nama wayya. Too much. Too much. Yeah. Maasha Allah. Faantaan gaarii miti, sukkarii nama qabsiisa, okay? Hin dhugin. Sukkara nama qabsiisa gizee taraa tiyya. Waan biraa dhuga gaa namni waan biraa dhuga. Mucaa waan biraa na dubbisinan. Dhugi Faantaa bishaan. himaa maaliin dhuga? Faantaan sukkara nama qabsiisa. Bishaan. Gizee marri nyaannu. Nama hunda dhiddeen fixan nama hunda. Anaa tokkicha kana hafa anaa isin hafe. Atileen bishaan dhugi. Oh, bishaan dhugaa. Oh. Yeah. Kaxabbitti geemu akkanumatti. No, bishaan. Oh, Pure normal. bishaanii qofa dhugi, okay? Normal. Yeah. Okay. Warra mana kee jiru garuu busii warra jiru buseen isin haa qabdu jedhin, okay? Astaghfirullah alazim. Mucoon dhugaa nama. Bara rakkoon ijoolleen mana kiyyaa kun yoo dhalaa takka akka laalanii yoo harmi dadhaabbachuu baate ni aaran. Anaa as bira jira mi as bira ol ilaaluu jira miti. Achi gadi hin jiru baay'ee silaa Anaa namaa anaa mama tiya. Gooti islaamiyyoon maal sirraa barbaadan? Busii jaa. Buseen isin haa qabdu. Silaa maali isaan wanni isaan sirraa fadhan? I don't know. Naaf gaafadhu, ati mana keetii dhufee mi ani? Oo, sii gaafadhaan sii gaafadhaan. Amata 49 amata ishii maaltu nan geereen? Dullattiidha nama ja'amu, she's my mother, okay? Amata ummatiya malee, ummaa isaaniitti malee, ana dullatti miti, amata Ati dullatti miti, ati ijoollee. I'm a young, okay? Ati amata 49 ganaa ijoollee. Yeah. Yaa. Si fadhan. Follow godhaan meema. Isin gowwaa taphallee hin beektan. Kanuma onni irraa buusii jiru jira. Ka onni irraa nama arrabsu. Gowwaa. Taphallee hin beekan. Hamilee namaa eegaa. Gahii rabbiiti dullumtis. Astaghfirullah lazim. Dullumti gahii rabbiiti. Hai. Zamaana ummaan ta'e dullattiidha miti. Amma silaa blocking godha amma nama akkana jee comment jala. Nama dhiisi nurraa. Is too much. Dila kana akkamittiin block godha? Dhiisi. Dulloota dila kana akkamiin godha? Silaa tokkoof lamatti rakkoon qabu wallahi. Uff, astaghfirullah lazim. Okay. Thank you very much. Awni amma laal akka illushaa kana tooka turte rakkoon qabu. Thank you. Afaan faranjiitiin is old ምናምን yoo jettan rakkoon qabu. Mee afaan faranjiitiin barreessi jedhin warra dullatii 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 jiru. Dullattiin qabdu faranjiin old malee. Barreessi jeen afaan Oromoo. Dhiiroo dullattiin akkam? Afaan Ingiliffaan? Ingiliffaatiin. Old dullachootaati dullattiin akkam? Faranjiin dullattiin qabduun isaa. Ana 37 hin jenne, ana 49 jee. She is young, she is old, oldest akkasitti miti, akkatti hin beekamu. Faranjiin dullattiin qabdu bakka dullacha malee. Midira. Old girl jedhanii way namni keenya kun she is young, she is married kiyyibatu nutti. What is people? Duniyaan ijoolleedha. Duniyaan nama hariifa. An duniyaa hedduun dinqisiifadhaan. Thank you very much. Jettan kun. Because Thank you. Duniyaa is very smart. Nama hariifaa ijoollee magaalaa. Ijoollee dirreeti. Keessattuu dubartiin teenya hundi beekaa ijoolleen teenya haa taphattu malee so smart, nama smart, nama hariifa. Plus faamishaa. Yeah. Nama gartee like wanni miti gartee hariifa harifummaan isaanii aartii irratti talentii isaa qaban, dandeettii isaa qaban. So maal jechuu An nama barbaade? dubartii teenya qalbii wanni Not that. ijoo Maal jechuu barbaade, uummata nama si jala dhufu kana, audience kan kee jechuudha. Naamusa barsiisee. Okay, naamusan barsiisaa qofa mudhiin na dhukkub jira tara takka. Ofiifan ciqilfanneen naamusaaf jinni naamusa barsiisee. Omayaan numarraa gabbuime follow godhan tara takka. Haa gabbuun. Astaghfirullah. Maal sila akkamtu hojjetis? Guys, follow godhan namni. Nama tokkotu as jala dhaggeeffadhu, nama tokkotu as jala "You are sugar mommy" jechuu jira. He is a sugar mommy dhabeekaa jechuudha. Dhiiraa qabda? Hmm? Sugar mommy kan dhiiraa qabdu? Dhiira hin qabu, garuu inni sugar mommy taphachiisaa jechuudha. Yoo akkas taate sugar dingaa eega. Yaa. Warra sugar mommy taphachiisu hunda as jalatti hin gurratiin, block godhi, you know that hin barbaachisu. Hai, sugar mommy taphachiisuu jechuun akkam? Isaan beekaa, isaan gaafadhu, ana miti. Sugar mommy taphachiisu. Obbo Jijjiijjuu. Wayyo niyyoo diyyoo jeetullota taphachiisa. Maasha Allah. Like that. Nama akkasitti jira. Yeah. Zabanni badee bara. Magaalaa quban qabu bara miskiinticha asumarra lulluqadha TikTok gubbaa. Ati magaalaa hin beektumti usitti ulee kan kee. Ni qabadhee ulee irraa gabbuu ulee kan namarra sitti. Wanta qaban nama kabachiisu hin qabu. Wayyoo gudee kiyyee. Ba'ullee itti sun nurraa gabbuu. Ishiif hin dubbadhaa. Usiitti ulee kan qaba. Waa'ee ulee tiyyaa maaltu isin hin jee ulee tiyya keessa. Namni barreeffu buusi naan jiru jira anatu baalagee. Baalageedhaan. Ulee tiyya dhuftanii arrabsita. Kabajaan. TikTok kana gubbaa giseen taa'e. Dhalaan babbareedduun ergadha. Xixiqqoo ammas. Komantii an dulloota dulloota jettu komantii harkuu fadhan dhalaa qoftiin ergadha. What is people? Dhalaa qofti. Sagantaan kan dhalaati. Dhalaa qofa mana kana. Dhiirti jala teessee hamilee dubartootaa eeguu qabdi. Dubartoonni kan jechuun kurfama. Dubartii ammallee kokkorfoo dumbulbulloo ta'uu qabdi. Giddu galeessa. Komantii guddoodha. Tun guddoodha marree jettu arguu hin danda'an. Gurguddoonis tattaa isinis ibaadaa godha. Namarra bashinaati dargaggeessa irraa haa godhu. Oi. Sumee. Samaanoo. Oh, Sumee. Akkam. Nagaami. Fayyaadhaa zamaanoo. Fayyaadha, alhamdulillah. Wayyoo, garaan na badaa jira. Jirtaa lubbuu si yaadee. Eessan na beeku? Zamaanoo ati nan beektu? Sin beeku inni. Oyii. Wayi na beektaa taayika zamaanooyyee. Wayyaa rabbii kiyya na sattari. Hayyeeyyee. Eessan? Zamaanooyyee nan beektu dhugaa. Hin beeku. Ijoollee Oh isaan. my God. Ganduma keessan haa. Gandi keenya dhalaa funyaanii naasoo hin qabu. Ani maanta funyaan naasoo jira zamaanoo. Oh, akkanumatti haasoftaa uumaadha. Yaa. Oh, heerumtee? Hin heerumne. Dila ammaa moo? Ee qaadhima naa laale. Ta profile irraa tun sii mire? Mee akkatti ilaali. Ani dullameen jiru. Maal obboleettii tiyya rakkoo jira maal taatee dila ammaan heerume? Hin jiraami. Hin Ah, dhufne ni jira. qaadhima. Qaadhima naaf hin dhumne zamaanoo. Silaa barbaaddeetti sumaaf hin dhufine nasiiba. Egaa maaliin godharee zamaanooyyee? Yee naan hin jinan rabbi si haa heerumsiisu. Natti rarree. Namaan hojii itti sin rarraate. Jarsa namaatti inni. Waan maali wanni argaa qabdu tunsa? Afaan baalageeti. Viidiyoo bani. Ayyee siif hin banaa gooye. Viidiyoo malee hin ta'u garuu zamaanoo laazima. Laazimee. Wallaahi. Viidiyoo malee ni dhiifta. Ayyee. Yeroon teenya dahab. Yeroon dahab. Time is gold. Ayyee gaa. Eega jettee kun hin banadda. Sin egaa amma yeroo biyyaan gadi dibattu. Hin dibadhu malee. Dan dubbattan nama irraa afaan Oromoon beektame. Maali tun? Si biraa iyyitu tunoo? Gaangee? Oh, sumee. Maasha Allah. Wow, gisee kobaltu ni bareeddiin. Maa cinqitaa funyaan hanga kana? Maal irraa horta kana? Dubartiin ta'an qabu zamaanoo. Oh, funyaan urattee. Funyaan xiqqishaa kana maa rabbashtan please? Inshallah naaf baabar. Oh, dasdasii takka ni qabdaan garuu waan sirraa bareedu takka ni qabdaan. Maali isin silaa? Haarullee ni qabdaan. Maasha Allah. Guutummaa Rakkoon laalii gadi kaatu guddaa qabdu macarasha irratti kasaaraa guddoo. Zamaana yoom nagarte garuu nan ilaalteeti. Ilaalle gaafi akka gaafitti. Gaa akkas hin ga'iin guutuun qaba. Hin jiraan. Torbanuu torba jedhani. Daawun torba isa. Torbanuun hin qaba. Nasiiba numa qaba dhiirtii irra teessee na ilaalu jirtu nasiiba numa qabdi. Na ilaali qaalimaa minaa fi qaalimaa rakkoo qaba. Hin qabu eessa jirta? Saudii eessa jirta? Saudii jirtan hin beeka. Riyaad. Warra Riyaad kana akkamuun godhu bara. Maal nagaa miti? Hundi Riyaaduma naan jaha dhufe. Eessa kuttee dhiirti Riyaaduma? Haa? Riyaad Zamaanoo. magaalaa dhiiraatii. Ta dhalaa qofaati jechuu kiyya. Kanuma dhalaa bichaatee. Dhiirtiin jirtu. Kan dhiirti hin jirre akkanatti maach maach uffattanii deemtanii shiita maach, fooxaa maach, fuulli maach, funyaan uraa, rabshaa dila kana kan dhiirti hin jirre. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi dhiira heddummeessa addunyaa irra dhiirti xiqqaattee jedhan. Zamaana maal jecha ati wagguu waan laltu waa xiqqishoo laal hin jenne hedduun laalin an garuu anni sodaadha bar nama. Ani eessattiin si laalu jiraamti si yoo quban qabu. Ani shiituman laale. Duba ati amma Ni ifare waan ifu kaattanii nan laalin maal jechuu shiita biicaa. Shiita diimaa walirra kaattanii biicaa walirra kaattanii nan laalin maal waan ifu. Takka akka warra magaalaatti waan xiqqisho golgolaawaa warri magaalaa waan akka xiifu billijjoo kanan fadhu kan golgolaawaa uffata. Akkas taata akka. Na laalin siin jaan. Jiimlaayitii qaama marattanii deemtanii magaalaa keessa na laalin jechuun ni jirti. Zamaanoo. Zamaanoyyee. Wayyiyyee na dhabuu deemtan Oromoo. Riyaadiin dhaquu deemta. Umraan godhuu deemta. Inshaallah. Mee warri nu ilaalaa jirtan giiftii darba akka jirtu jirtu. Riyaad dhiirtiin jirtu ni beeyna. Bakkaan hin jiru isaan. Akkin jee. Amma dhugaan takka hin jenne. Waan takka hin garre. Hooma takka. Loof loof kiis kiis illee hin goone. Takkaa namni na dhungatee hin beeku anillee nama dhungadhee hin beeku. Hidhii nama dhungattanii amma tun. An hidhii dhungatan hin beeku. Wal hidhii gad jettee hin jirtu hidhiin unoo. Zamaanoo hidhiin tiyya uumamaan akkanaa taa'e Gararraa hidhiin akkana hin jirtu. Sharaan akkanuma harkisan malee ka iddiriitu. Sharaa kanaan ka iddiriitu. Zamaanoo na qaanfachiifte ka ammaan tana qaanfadhe. Namni na dhunganne. Maa qaanfatta dhugaa walitti himaa wajji jiran wanni rakkoo ta'e Oromoo tana keessatti dhugaa walitti himaa jiraatu dhabu. Wanni chiggirii guddoon nuti ta'e amma. Kijibaa walirra qaqqabu. Ati kanaaf nama hin beektu nama namni nama dhungatee hin Amma laal beektu. nuti laal amma bara akkam fiduu deemna bara internaashinaala bara shafoodhaanis ati shafoo bareedduudhaanis ati qashtiidha jecha kabiilaanis ati kabiilaa jechaa wajji deemuu danda'uu qabu. Waa walirra qaqqabuun tuni daaraa nu gootee jirti. Wanni Oromoo daaraa godhe tana. Goota lubbuu maarriyyoo hin ta'u. Hin ta'u. Tayyib takka namni hin dhunganne ree. Bara qulqulluu fiduu deemna. Ati amma takkaan dhungatan. Takkaa namni nan dhunganne takkaan illee nama hin dhunganne. Okay hayyee hayyee takkaan dhungatamin. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maasha Allah kabajaa ta'e eeggatu teetiif gammachuu guddoon na dhaga'ama. Zamaanooyyee. Yaa Rabbi anumarra micoo kabajaa fi godhe. Wallahi sin buusa amma booda naan ijji. Hangarra naa. Ayyee kalaas. Gizee kofaltu ni bareedda. Urgoon teetumaadha maasha Allah. Booda zamaanoon na nyaate itti dhalaa namaa bokkottuun baxaqeen tura teetuma na nyaatan. Waan akkanaa isintu deemaa nyaatuuf jinni. Akkin Ana jee. yoomin akkina siin jee zamaana siin nama nyaata yoomin siin jee. Sumee dhaga'i kaasa. Si jammar budaan budaan nyaattu. Akkin jee. Nama akka meeruu fi rabbi si kan. Nama akkamiin fedha dhiiroo. Haay. Zamaanoo akkama. Ganaa itti adda jedha. Amma mee akka itti heerumaniitiin beekaaree zamaanoyyee. Ani ijoollee barganaa. Anuma heerumuu feete anumarraa gabbiin dhaqqabadhu. Nama akkamiin heerumuu fedhaa ijaa ganaa itti adde. Ijoolleen teenya kaayyoon qabdu kaayyoon qaban. Dingata heerumanii dingata adda ba'an. Namni nama heerumuu qabu nama akkam akka jireenya isaatiif barbaachisaa ta'e filatee lafa kaa'atuu qaba. An amma niiraan qabu gaafa niiraa harkadhe pilaanan amma pilaana duruun tolchee lafa kaa'e. Yoo niiraan narratti dhufe akkan hin baareeneef. Mana bar gaaxaniiti mana gisee ijaaran dura dachii gaaxan dachii wal qixxeessan. Manni qaa'ee akka irra dhaabbatuuf namni illee if qopheessuu qaba. Yoo qabeenyi natti dhufe qabeenya kana akkamiin godhuu qabaate jettu is balance. You know? Rakkoo yoo na dhufte hoo haramiin hin bahuu qaba. Rakkoo si dhufe jedhamni firaasha manaa gad buqqisee mana sirraan xaragin. Qophaa'uu qaba namni du'aaf jiruufis qophaa'uu qaba namni kaayyoo qabaachuu qaba. Dhiiroo nama akkamiin fedha ganaa nama akka jawuuf hin kee wallaahi afaan balage nama dantaa teetiif feeta nama akka dantaa teeti. Dhiiroo nama akkamiin fedha kaayyoon qabdu and what is generation dhaloonni kun akkam tahaa jira. Kaayyoon tee maali jetteen itti yaada kaayyoon tiyya maali gaa kaayyoon tiyya ganaa itti yaada nama is kaayyoo tolfatee lafaan qabne. Dhaloota akkanaatiin nuti dhaloonni nuti oomishe. Wallahi namnis kaayyoo qabaachuu qabdi dubartiin takka. Keessa beekaa gorsa amma kan isinitti himu jiru kun tapha kophadhiisa tun amma gorsa dhugaati. Namni yoo qabeenyi irra dhufee qabeenyaaf qophaa'aa ta'uu danda'uu qaba. Mijaa'ee taa'uu qaba. Sin baareessin qabeenyi waan biraa takka si fakkaatee batatatata ganda keessa. Yoo xiqqishuma gammachuun takka tuqxe haan ganda keessa. Nama keenya ni baaraga. Namni keenya waa hundaaf qophaa'aa miti. Kaayyoo hin qabu namni keenya irra guddaan. Kaayyoon tee maal jetteen ganaa itti yaadu. Kaayyoo kaayyoo. San booda ture turetti waan takka fa'aa ta'u gosa dhufteef siin ja'a. Namni ready ta'uu qaba. That's it. What about talking? Ani maal haasa'e? Wayii miira keessa galaa jira. Yaa Rabbi dafii networkii. Ah! Wayi networkii. Hanuu. Hanuu. Hanuutii. Ah! Aboo ati aboo networkiin siin dhufin ati. Insha Allah. Bareedinni kee maal naa godha? Bulbuleen dhugu. Bareedduu koo intala baadiyyaa qashtii. I love you, okay, I respect you bareedduuti. Xiqqoo sagantaa tanaa deemu jira. Burtee? Thank you bareedduu koo. Burtee? Tami ta fincaantee hin fixanne tun. Asii asii miti gaafa fincaan jiru. Kabaatiitti fincaan. Aya. Yoom fincaan turte? Ni gaa dhiifadhu boruuf cina. Tuubboo fincaanitti dho'e miyyoo. Burte. Astaghfirullah. Yaa badiliin inni jettu. Mee anumarraa gabbu. Anumarraa gabbu. Waa ol daddarbaa gaasa. Si namni keenya kun bara nama hariifan beeku namni keenya. Wanni namni keenya itti na aarsu with value waan jedhan takka value nama isaan beeku gatii nama isaa. Jajjabeessaa nama miidiyaa irrattis waa ol daddarbaa giiftis ol daddarbaa mooraalii wal godha nama isin bohaarsu tokko enjoy gootee jirtaa middaas faranjii nama hariifa. Abboo rabbi nama keenya faranjii haa godhu. Wallahi. Faranjiin booda hin qabdu bara faranjiin dayyuu san qabdu bara faranjiin hariifa. Mirgaa fi dirqama ishii ni beekti. Manuma wajji ol seenuuf deemtu tokko yoo hulaa ati firraa bantee ol seente ati bantee si jala seenuu isaa sanitti thank you siin jaa siif bane. Credit beeka. Qooda beeka. Yoo keenya bara osuma hin arkin osoo karaa deemtu yoo akka xiqqishoo miilaan tuyte if jala laalaan deemtu dhamaa jee duru arrabaan sin rabbi. Namni keenya immoo nama keenya ganaa bara akka dongoruu fadha namni keenya. Respect waan jaan takka kabajaa. Ati dhooyteeniiti sorry siin jette farangi. Maallaqa isaatiin waa sirraa bitatee thank you siin jaa. Maallaqa kanaa waa naa godhaa jee namanu. Ati bakka kana jiraattee tajaajila naa kennuu keetiif galatoomi. Osuma maallaqa isaatiin sirraa bitu with respect jettiin fara kabajaadha. Namni keenya akkana ta'uu qaba, hariifa ta'uu qaba. Na laalu jirta enjoy godhu jirra giiftii ol darbe. Yoomiif? Giiftiin teessan badawaaf malee hin baatu. Rabbi giiftii teessan naan kanneen insha Allah haga du'u qiyaamatti. Miskiina. Isintu miskiina. Miskiinummaan qabu. Ish. What is people? Raatiyyan fudhadhaan. Giiftiin teessan badawa malee warra magaalaa biraa maal gooti? Warri magaalaa qoftiin na hannan hariifni. Maal naa godhan interneen dheedhiin. Hi. Obsituu lib za. Anuman ta'in. Anuman ta'in zaan. Assalaamu alaikum. Obsituu lib za. Haa. Acha. Anuman dadhabde yaa. Subi subii tana nama ofii caanu dhufaasa. Ka biraan dhufu namni biraa kana gahaa. I love you so much. Dubartii qashtiin qoftiin ergadha. An dubartii qashtii qofan fadha. Franco. Franco, my blood, my number one. Maariyyee dhufte. Maashaa Masaraash maali maqaan akkanaa? Halo. Haluu. Missiru. Misiraash. Maasrashaa. Dhuga baanan afaan Oromootiin hin dubbi. Maasrashaan yoom akkanatti? Abumeen warraa gabbuyyaa. Wayi maasrashaa. Waa meeqa nu irraanfachiiftan? Nu irraanfachiisuu dhuftan ammas. Abadan. Hedduu garaa nu jira yaa. Hin dubbannu. Maasrashaa fi jinni. Deema ifaasrashaa deema. Xiyyiti. Siyaasaa na hiisisuuf beeka. Warri maqaan xiyyitii kun amma. Xiyyitii, shugguxii. Hin fadhu waan akkana kana. Assalaamu alaikum zammaanoo kiyya qaalii. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam nagaa fayyaa jirtaa? Nagaa qabdaa fayyaadha. Nagaa qaba alhamdulillah. Ganti nagaami? Nagaa nagaa anaatu nagaa miti xiqqisho. Oo maal taate heerumuuf dhufte? Hirribaan na dide zamaanoo. Duuba hirribni sii akkami godhan? Mee narraa qabu. Ladde. Onomoo. Hirribaan na dide. Silkii xiyyoon na dide. Akkamiin isaan godhan tanneen qiriman bilchaanne dheedhii. Hirribaan na dide. Na dabbaramtaare. Hirribaa ta'an naan raftaa. Jarri kun akkam na godhuu fedha qoy. Zamaanoo hirriibaan na dide. Hay fincaaniin na dide iyyuu kottu bor. Arree hoo teessee dhaggeeffatte boru waan biraa siin jaanii bara. Zamaanoo miyyuu takka na dide naan jaama dhufee bor. Guruun fullaa. Akkamiin isaan godhatanneen? Okay, zamana. Salaamu alaikum. Dhiifama wajjin ani jaarsa barbaada amti kaniin dhufe. Dura salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Duuba salaamtaa dursamu jaarsaa fi waa'ee jaarsaa maaltu fide? No, ammas jorjortee gannan darbii micoon tura kana guutetti. Ani waan si jiru dhufe zammee yaada bareedarra jirta. Itti fufii nama hedduu sirraa baratu jira dhugaa dubbachuuf waa'ee jaarsaa jaartii asirra gizee ol ba'anii haasawan dubbatan waa hedduu baratu jiran asumaan itti fufii obboleessa kiyya waan bareeda irra jirta dhugaadha. Isinilleen as jala teessanii akka garaa keessan keessaa koflu jirtan onnee irraa koflu jirtan kanaafuu namni kofluudhaaf kafaleetii dhaqee koflam isinii galee. Kana narratti himi. Ha? Yaaba umrii dheeradhu. Wallahi umrii dheeradhu. Saniifuu isin isaa wanni darbitan bika wareen jirtu bika namni wal arrabsitu giiftii namaaf kennitan. Asitti Hin taatu. waan nagayaa buhaaraa taphachaa Ilmaan sharaa koflaati ilmaan sharaa giiftii keessa dhalatu. kennitan. Sharaa tajaajila keessa dhalatu. Boo'icha malee. Saniifuu isin wanni as jala teessanii qozzamtanii wanti giiftii yaaduun kanneen So much. bohaartaniif hin jiru. Yes. Isinii galee mucaan kun isin bohaarsuudhaaf isin Thank you. taphachiisuuf hirriba isaa Oromoo dhabee baabula wallahi yeroo nama isaa hariif akkana. dhiisee Ni fara nama hariif akkana. isin wajjin taphatu jira. Because enjoy godhu jirtanii support godhaan feemasa godhaan guddisaa mucaan kun mucaa keenyaa Oromoodha. Oromoo addaan qooduu akka Oromoo deemu jira. Yes. Saniifuu itti fufaa ijoollee teenya maal taatan? course. Ay, nama Wallahi, 460 asirra jira. Maal taatan? Naqaa ja'a. Yes. Ay, nama Thank you, kaanuu bareedu. sappoorti gootanii jala cimcimcim jettan. Yes. Oromoo maal?